Qeerroo London, seenaa jabaa hojjettan. Alaabaa nafxanyaa achirraa buqqaaftanii, alaabaa gaa isaan haa ja'anii sanuma ta nafxanyaati wannaa jidduu seene malee. So san buqqaastanii, arras alaabaa teenya achirra maxxansitanii, akkasi falmattanii garsiisuun keessan mataa ol nu qabachiiftan. Osoo daa Abiyyiin keenya saalfii biraa keessa jiru, qaanyii keessa bira jiru, isin immoo gubba gubbaan irratti gootan jechuudha. So kanaafuu kun waan gaariidha, waan jajjabeeffamee deemuu qabu. Keessattuu addunyaa tanarraa biyyeen biyyootiin Itoophiyaa gargaaran, qabeenyaan gargaaran, tokko Ameerikaa, lama UK, sadi Jarman, akkasuma ja'a deema Kanaadaa, biyyoota gurguddaa Awustiraaliyaa, biyyoota ni jiran ja'aman jechuudha. Qulfiin jara kanarratti xiyyeeffachuu qabna jechuudha. Jara kanarratti ambaasiin isaanii dalagaan isaa, amma fakkeenyaaf gaafa nuti Waashingtan DC dheyne namoota kumaatamaan hiriira baane. Namoota kumaatamaan, namoota firii 50 moo namoota 100 geenya. Ambaasii maal godhee fi sponsor godheeti ka DC taa'u kun, "Hujiin isin itti jirtan hujii bareedaadha, hujiin Abiyyitti jiru hujii bareedaadha," jedhanii nu jajjabeessuuf xalayaa naqatanii jeeti xalayaa isaanii irraa fuudhe jechuu ka DC jiru kun. Nuti immoo kumaatamaan nama kuma meeqa akkasii dachii rabbii tana guunnee akka mixitti kayaanu wahii qishif je'ee hin jenne. Maaliif jennaan, kaayyoon isaanii Oromoo balleessuu fi Oromoo dhabamsiisu, Itoophiyaa akka Abiyyi abjootu san kararra kaa'uudha wanni isaan dhufaniif jechuudha. Kanaaf ammaan tan nuti wanni godhuu qabnu maali? Eenyu warreen deeggaran? Warreen adda durummaan Itoophiyaa qarshii miiliyoona dhibbaatamaan itti gannaqan keessaa ta durarra jirtu Ameerikaadha. Washington DC jechuudha. So Washington DC ambaasiin isaanii akka amma dura ijoolleen qeerroo faan kiyyaan faan cufsiisan dur tokko yoo yaadattan hin beeku, osoo nuti OMN kun hin banamin jechuudha. Amma immoo Oromoon kana caaltee lakkoofsa guddaadhaan ammallee embaasii san cufsiisuu qaban. Warri DC jirtan, warri naannoo san jirtan, Ohio jirtan, warreen Pennsylvania jirtan, warreen New York jirtan, warreen achi sa'a sadii afur argamtan kun jabaatanii ambaasii Itoophiyaa huunee qabuu qabna. Yoo barbaachisaa ta'e nuti illee irra isinii dabalamna jechuudha. Akka amma dura hiriira goone san goonee ambaasii Itoophiyaa cufsiisuu qabna ammallee. Biyyuma isaan itti dhaaddatan, biyya isaan biyya teenya jedhan, gaafa kaan churchii keessa gaafa Jawaarfaan dhufan walgahii godhanne osoo isaan dhaaddatanii, ammaas deebinee dheengadda hiriira akkas fakkaatu goone, ammallee cufsiisuu qabna. Amma xiyyeeffannaan keenya maali? Imbaasiidha, imbaasiidha. Keessattuu North America, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, biyyoota gurguddaa kana jechuun warreen Itoophiyaadhaaf sadaqaa kannan jechuudha. So nuti sadaqaa tana irraa muruudhaaf, sadaqaan maallaqni isaan sadaqaadhaaf fudhatu Abiy, maallaqni kun deebi'ee ijoolluma teenya ajjeesaa jira. Ilmaanuma keenya akka gaafa Dargii qayyi shibbir jedhanii ilmoo ta'e. Dargiin gaafa dura dhufe waggaa 2 styleuma isaatiin deemaa jira. Waggaa lamaan dura sossobee akka Hayilee Fidaa faa naqee, meessooni paartii adda addaa tana naqatee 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 sossobee maal jedha kana hunda daaraa godhe jechuudha. Gaafa kaan ijoollee tamaarii filee ni ajjeesaa, mismaaraan irra dhawan, qayyi shibbirii yaani shororkeessitoota yaani. Arrallee Abiyyiin ilmaan Oromoo qofa irra xiyyeeffate. Naannoo Amaaraa nama ajjeesaan jiran. Naannoo biraa takka ajjeesaan jiran, silaa Tigraay biyya taatee jirti. Oromoo qofa, Oromiyaa qofa filatee dargaggeessa Oromoo lafaa dhufaa hunda ka hidhan mana hidhaa irraa baasanii laga afaanitti ajjeesanii darban. Agartan Shawaa keessa waan ta'e. Harargee keessa silaa lokkoo isaa hin qabu. Amma wanni godhamaa jiru godinoota hunda keessatti kaan hidhaan doorsisuun, kaan ajjeechaadhaan, karaa adda addaatiin nama keenya qofa irratti xiyyeeffate. Dura Oromoo cabseetiin san booda jarri kaan warri kibbaa nan dhibu. San gochuudhaaf dargaggeessa ka Oromoo keessaa qabsoo jiru isaan kana ta duraan dura caasaa isaanii diddiigeetiin san booda isaan kanaa bitame ni bitadha. Ka garaaf bitamu ni bitadha. Ka dide immoo bakka jirutti adamseetiin kaan hidhee kaan ajjeesaadha. Amma wanni eegalame biyya keessa manguddummaa waan jedhamtuutu deemaa jira biyya keessa. Ilmaan keessan fidaa, yoo fiduu baattan ni jeefnaa, bakka jiranii barbaanne. Kana amma wanni deemaa jiru. Kanaaf qabsoon teenya osoo adda hin cinne jabaattee, ta keessattuu konkolaataa tun akkuma labsiin baafamte magaalaa keessaa miti ala deemu still akkuma itti fufee jira jechuudha. Konkolaataan dhaabbachuu fi baaburri kun cimee itti fufuu qaba jira keenya. Maaliif, mootummaan amma nurra jiru kun waa lama qofaan lafa darbuu dandeenya. Qabsoo keessaa fi alaa goona. Wanni ala kana odoo silaa arraan tana Abiyyi odoo silaa maallaqa reserve qarshii biliyoona biliyoona dhibbaatamaan silaa lafaa qabaate. Silaa waa takka biyya alaa kanaa haajamuu baatee, qoonqoo hunda biyya keessatti oomishatee, dahabas biyya alaa ergee, gaaza akka Su'udii kanafa biyya alaa ergee, maallaqni irraa hafee, odoo silaa nama akkasii taate wanni asirraa iyyuu nuuf hin jiru. Hiikkaan qabu. Iyyinee dhiifne hiikkaan qabu. Nu koflaachi taa'e. Maaliif? Waan qabu beeka gaa. Already fakkeenyaaf waraana qaba. Maallaqa akkaawuntii taqammaacii saving qaba. Gaaza qaba. Dahaba qaba. Waa hunda waan qabuuf nurraa haajaan qabu osoo iyyaa oolle. Balbala isaa cufatee amata 100 taa'ee nyaachuu danda'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf biyyootiin Arabaa akkas. Biyyootii amma nugusaan bulan, they have a lot of money, they don't care. Yoo ati hiriira baatee ofiitis dhaan si ni dhiisan. Maaliif? Alarraa wanni eeggatan hin jiru. Abiyyi akkas ta'uu hin danda'u, jara keenya. Wanni nuti asii iyyinuuf ta duraan duraa warreen sadaqaa itti buufatan tokko Ameerikaadha, warri sadaqaa kennuuf. Itti aanee Yurooppii, Kanaadaa, Awustiraaliyaa. Jara kana akkamitti dippiloomaasiidhaan qarshiin biliyoonni maallaqni keessa walitti dabalamee qarshiin isin gargaarsaaf kennitan huno akkanatti mirga dhala namaa cabsaa jira. Ijoollee ama 12 ajjeesaa jiran. Itti yaadanii sheekota ajjeesaa jiran. Kun hundi itti yaadamee godhamaa jira jechuudha. Warra gaafa ቀይ ሽብር jedhee Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin nama fixaa baheetu, warra Tigreen yookaan Wayyaaneen namni torba birgeedii guutuu meeshaa irraa hiikkachiifteetu, arraan tana ግንባር ግንባሩን baloo jedhanii arra ilmaan keenya kichuu lafaa ol kaatu nu jalatti fixaa jiran jechuudha. Kanaaf nuti wanni qabsoo kana jabeessinee itti fufnuuf jechuudha. So kanaaf ammaan tana wanni ta'e kalee maali? Fakkeenyaaf Mike Pompeoon ka jedhamu moot Secretary of State Ameerikaa yookaan ውጭ ጉዳይ ministeera yookaan mootummaa haajaa biyya alaa Ameerikaa guddicha takka Afrikaa ajjatanii Itoophiyaa namni osoo hin xuyne deebi'u hin jiru. Maaliif? Itoophiyaan ta duraan dura biyya dippiloomaasiiti. New Yorkitti aantee, Jeneevatti aantee sadaffaa addunyaa tanarra biyyoonni dippiloomaasiin sadi ta'an, addunyaa tanarra biyya sadi: New York, Jeneev, Finfinneedha jechuudha. So amma Finfinneen taa'umsa Afrikaallee taatee akkasuma biyyoota dippiloomaasiiti. Akkamitti mootummaan haajaa biyya alaa Ameerikaa Dubaay dhaqee Sudaan sa'a 6 taa'ee osoo Itoophiyaatti hin gorin maa deema? Waay! Kunuu Abiyyiif mataa qaqqalamuudha. Abiyyi maal godhe beetanii? Osoo haajaa jajjabduu qabuu nu kaasaa jedhee kaameeraa 30 fudhatee, kaameeraa 30 ol guurratee, koottaa footoo na kaaftanii cinaanis viidiyoo na waraabdan jedhee, hujii itti jiru, hujii akkana hudhamee jiru dhiisee maal godhu ka'e? Inni silaa Suudaan dhaqee, namicha Suudaan bira dhaqee, "Please na sattarii, wal na qunnamsiisii mootummaa haajaa biyya alaa wajjin." Abdallaa Hamdok haja'amu pirezidaantii ammaa Suudaaniitiin, "Please mootummaa haajaa biyya alaa Ameerikaatiin dafiitii wal nu qunnamsiisi." Hoggaa dhaqu namichi akka dhageenyetti namichi ani busy dha, isa qunnamuuf hin dhufne, "I don't wanna talk about him" jee jira jechuudha. Maaliif jennaan, tokkoffaa Ameerikaa fi saba bishaan Ijiptii wal dhabanii jiran. Immoo achiin Israa'elii fi wannaa walii araarsee deebi'e. Sudaan fa'a. As dhufee Abiyyi osoo hin laalin, Abiyyi osoo hin dubbisin, because asirraa xalayaa namoota koongireesonni yoo xiqqaatan 20 oliitu already jala barreessaa jira. Arra seneteroonni lamallee dabalamanii jira. Seneteroonni Minisootaa lama xalayaa galchanii jiran arra. Senataraaf koongiresiin adda kaan mana mareeti, kuni seneteroota. Sini galee. So maali, Abiyyiin kiyya osoo dhufee namni tokko isan dubbisin qaanfatee kaameeraa 30 guurratee kara biyya isaa deebi'e. Akkasumatti afeen badaa boojee. Maal godhee? Jeneraal hojii footoo ka'ee biyya nagee buufnaa mixirqishoo goonaa. Eenyu shawwada? Nobody talk to him. Nobody talk to him. Akkasi salphatee isaa kaameeraa jaalatu. Na unkaan gaa wucci guddaa inni maal godhu ka'e beektanii? Sudaan dhaqeeti namicha wajji akkuma godhe godhee footoo wajji ka'eeti, sila maal joo ka'e? Isin bilaashuma alarraa waccan silaa bar zeenaa godhachuu kaani. Rabbi galanni haa ga'u, Rabbiin Oromoo jira. Isaan zeenaa guddaa wanni godhachuu ka'an, Abiyyi kaameeraa 30 ol guurratee Sudaan dhaqee Mike Pompeoon hojii footoo ka'ee maal jedhu ka'e beektaa? Sila zeenaa ifii yookiin oduu ifii irra tolfachuu ka'an. Ka viidiyoo hin qabne suuruma san qofa wajji ka'uudhaan maal waliin jenne? Ameerikaan qarshii miliyoona hagana isiniif kanna nuun jedhee qaalii nu seenee jira. Chigginyi akka dhaabnu wa'ada nu seenee jira. Investimentii tokko tokko akka goonu wa'ada nu seenee jira Mike jeeti. Mootummaa hajaa biyya alaa hojii kokkoflee akka isaa sinni beetanii sila footoo hojii kee dhufu asaafaram. Xiqqeessu tuu jee irratti dhufee biraa deebi'e jechuudha. You are qoshaasha. Ati kalee noobeelii fudhattee arraan tana nama ajjeesaa jirtaa jeeni xiqqeessee inuma osoo waan takka je'ullee baate, namichi kun biyya ollaa isaa Suudaan dhufee, biyya dippiloomaasii addunyaarra sadaffaa, mootummaan haajaa biyya alaa Ameerikaa osoo lafa san Finfinnee san hin ajjatiin deebi'e jechuun hiikaa guddaa qabdi. Mataan qaqqalamanii jiran arraan tana waa'ee kanaa. Cal nam tokko aafeen badabbu nobody tokko namni tokko hin sokoysine. Why? Do you know why? Because they know it. Ni beekan. Abiyyi isaa miti, nama kolkollee ganda keessaa hojii footoo ka'ume. Nama maxragaa fudhatee qaruuraa biiraatii fi koondom mannaaraa keessatti xaraguume inni. Gaafa kaan ajjeechaa yaalii godhee guyyaa itti aanu qushaasha maxragaa fudhatee ganaan isin haxaawaa jechuudha bara. Koondomii fi qaruuraa biiraa namni irraa dhugaa bule taaksii tararra deemee nama xaraguume qushaasha. Arragaa wucci guddaa ministeer wajjiniin footoo ka'ee ajandaa tolfachuu kan isaan itti nafni barsila. Xayyaara guuttatee dhaqe, kaameeraa xayyaara guuttatee joornaalistoota isaanii jiraame hundi isaaniit bara. Faanaan keessaati, Waaltaan keessaati, Jinnijaankaan keessaati, EBC'n keessaati, kun hundi keessaati. Kolkollee maakiraafoonaa fi darsa xayyaara guuttatee deemee kaameeraa namtichi puu jedhee fuula irratti tufee biraa deeme. Sa'aa 6 Suudaan keessa taa'ee akkamitti prime ministeera Noobeelii fudhate osoo wajji footoon ka'in akkamitti deeme yaa? Ha? Hin beektan isin. Bara isin bar aangoon isin haa himu. Asitti mootummaa haajaa biyya alaa jechuun yoo pirezidaantiin du'e itti aana, yoo itti aanaan du'e mootummaa haajaa biyya alaati ka pirezidaantii ta'u Ameerikatti seera akkasanitti. Hangan takka power qaba. Namichi kun. Arra Abiyyi keessan osoo laaliin deebi'e, Abiyyi kiyya qaanfatee saalfatee jeneraala Suudaan hojii footoo ka'ee deebi'e. Nagaya buuf, nagaya, waa'ee nagaya haasofni. Nagaya maal haasofte? Biyyi tee nagaya hin qabdu. Tigraay si ajamaan jirtu, Oromiyaan dirree waraanaati, kaan lola achi lola, ifiifuu jeeqamtee jirta alaa keessa. Siitun Suudaanii nagaya buusuu dhaqa. Nonsense, kijiba. That's senseless jettiin faranjiin akkasii. Useless, nama akkanaa useless. Waa takka seensiin qabu wanni inni godhaa jiru jechuudha. Sini galee so akkasitti kaameeraa waan osoo hojiidhaan waxxaramee jiru, osoo dalagaadhaan ukkaanfamee deemaa jiruuti, kaameeraa fi joornaalistoota guurratee akkasitti salphatanii galanii dalagaa dhiise. Boodarra maal jaan qaanfatanii? Osoo silaa mootummaan haajaa biyya alaa Ameerikaa kas Dubaay dhaqe, kas Sudaan dhaqe, ka Israa'el dhaqe, achi dhaqee magaalaa takka Kaartuum keessatti osoo wal harkin akkamitti deebi'a? Laal, oggaa inni tweet godhu, oggaa maayikiin tweet godhu, tweetii kuma meeqa jalatti goone jechuudha. Oromoon tweetii meeqa jala goote? Suuraa nama du'e, suuraa inni nama keenya fixe, Abiyyi killerii, Abiyyi akkana jenneetuma namticha Twitteriidhaan accanaan naqne jechuudha. Yeta abbaatu. Hay, namichi kana arguun fedhu, arguun fedhu kan I don't wanna see his face jeen jechuudha. Namu bakka jiru Twitter campaigniidhaan ogguma inni Israa'el irraa xayyaara horuu deemu if dura qophaa'e. Nuti maal jenne? Ayii, namichi kun arra yoo Abiyyi argate Abiyyi gurra qunxuuxuun ooluu jenne. Maal gurra qunxuuxa? Ija isaatuun garree. Oggaa inni Israa'el irraa ka'u abiyoot kiyya waan itti jiru dhiisee waxxaramee kaameeraa fi joornaalistoota xayyaara guuttatee Suudaan dhaqe Kaartum. Koottaa footoo na kaastanii diraamaa dalayin ammalleedha. Maal jennaa warra biyya alarraa wacu kana? Hunoo ani Ameerikaan qarshii haganan sii kannaan jette, si wajji jira naan jette, waa'ee security irra si deeggarra naan jedhanii, waa'ee maal akkas jiru kaan bar isaan sila akka isaanitti TV buufaa isaanii san TV goommana dabarsu. Akka OBN ka goommana dabarsu amma boqqolloo dhiise waa'ee goommanaa eegale. Amma goommana mandubbee mana namaa duubatti biqiltuurraa amma newsii dalaguu eegale, waan biraa dhiisanii jechuudha. Kanaaf akkasitti dhaqee sa'a 6 guutuu ka'ee jeneraala wajji footoo ka'ee jeneraalaa wajji waa'ee Sudaan security haasofnee deebinee je akkasitti nu shawwaduu yaalee jechuudha. Ta bira, sochiin keenya amma biyya keessaa wanni deemaa jiru waa hedduu deemaa jira jechuudha. Waa hedduu deemaa jira. Sochiin teenya cimtee itti fufuu qabdi. Keessattuu amma ayyaana as deemaa jira jara keenya. Ayyaana cidha Abiyyi faatu as deemaa jira. Cidha Biltsiginnaatu as deemaa jira. Warreen Warreen hin koflina, maal kofaltan? Hin koflina, hedduun koflina. Warreen maali maqaan isaanii, kittallayyoon kaabineen boolla qotachaa jirtan, boolla qotattan tana gadi hin fageessinaa jira keenya. Ammallee isinii dhaamna. Bakka adda addaa gabaasni keessa keessaan nu dhufaa jira. Kittallayyoo fi basaasaa fi wanni hundi walgahii godhattanii ijoolleen galuu qabdi, yoo hin galle ni jeefnaa jettanii dhaaddannaa godhaa jirtan. Hmm? Yaaboo isin ijoolleen abbootii garaa, kaabineen haarooni jammaariin, warri ammaan tana ijoollee qeerroo adamsuudhaaf deemtan, warri karaa manguddummaatiin karaa adda addaatiin waan godhaa jirtan, boolla qotaa jirtan tana mee xiqqishuma qotaa wayiif isin hin jenne. Please, boolla qotu jirtan tana xiqqishuma laal, akkanuma gubbumarra qotaa dhiisa. Yoo gaffa geestan immoo isintu itti kufuu ta'a. Abiyyi kutee jira. Abiyyi kufee jira. Akka gaafa wayyaaneen gizee kufuu deemtu waggaa 100 karoora lafa kaayyanne jettu, guyyaa kaan guyyaa dhibban teenye kuttee. Arra Abiyyi dheengadda maal jechuu ture? Waggaa 10 miti, kan waggaa waggaa 50n lafaa qabnaa jee karoora. What kind of karoora? Karoora maali? Kan waggaa 50 Abiyyi ka ati lafaa qabdu? Mee nutti himi. Karoorri ati waggaa 50 lafaa qabdu ka akkami? Waggaa 50 nu bulchuu deemtaa? Obboleessa kiyya, yoo Oromoon hin fedhin ammaan booda Itoophiyaan jiraachuu fi dhiisuudhaaf namni murteessu Oromoo qofa. Itoophiyaan tun itti fufti yoo jette, yoo Oromoon itti haa fuftu jette, Itoophiyaan itti fufti. Oromoon lakkii, Itoophiyaan amma booda itti hin fuftu jette, itti hin fuftu jechuudha. Bar namichi Nabi Muusaa if godhee jira. Bar namichi bar Nabi Muusaa fi nabiyyoota if godhe. Bar ergamaa silaafis gaa nabiyyiin baay'eetu jira karaa Naayijeeriyaatiif West Afrikaa fi karaa kibbaa keenya sanillee nabiyyoota hedduu jira. Nuti hin amannu waan akkasitti. Namichi nabiyyuma of godhe, wama Rabbiin isa ergee Itoophiyaa seef godhi naan jenne erge je'eeti, hagi fedhe haa dhumu. By the way, dubbii Maraaraan kalee dubbate irratti hedduu na gammachiise. Mara, Dr. Maraara, Professor Maraara gootummaa isaanii beekna, nuti akka gaarii beekna. Garuu xiqqoo waan tasgabbaateef mee haa laallu. Bar gaafa walgahii seene sanuu maa seene innee nuti aarree turre beektanii. Probably waa dubbatee jira, irraa muranii warri miidiyaa kun jennee jirra beektanii. Yaa OBN TV goommanaati, amma boqqolloo dhiise, amma TV goommanaati. Maal ja'a manduubbee Finfinnee keessa oggaa nuti karaa irraa cufne dheengadda maal jechaa turan? Nuti karaa irraa cufnaani warra Finfinnee footoo garsan, warra Finfinnee sobuudhaaf goommana jaartii goommana keessa dhaabbattu footoo garsanii, hunoo warri Finfinnee oomisha eegallee jirra, gabayaa dhaleessuuf deemna, ammarraa eegallee waa hunda isinii goonaa jechaa jiran jechuudha. Mataarraa hunurraa bu'an baaqilaa allaqa innaan fasuu qallala jee namichi. Xaaxaa hunurraa buusan. Warrummaan Finfinnee if danda'eetuma qotateetuma yoo nyaate sagaraa isaaniillee achumatti haa bahani, Oromiyaan nutti hin fidin qofa. Nuti kafeenu sani. Isaanummaan if danda'anii goommanas facaafatanii, waan fedhan facaafatanii, sagaraa isaaniillee achumatti haa baha hagatanii, fincaanii fi udaan isaanii achumatti nutti as hin naqin, karaa Oromiyaa. Haa ifirma nurraa danda'anii. Hin danda'arre, nu malee jiraachuu hin danda'an. Oksijiinni isaanii nuti. Nuti oksijiina isaanii qabee taa'u jira. So kanaafuu jara keenya, amma dubbiin Abiyyi karaa buutee jirti. Amma cidha godhachuu deemaa jiran. Cidhni isaan godhachuu deeman bara haarawatti green ashaara. Wayi aboo, rakkanne barana jara keenya. Rakkanne. Namichi kun nama addunyaa keessa yeroo duraatiif chigginyi 4 biliyoona dhaabe jedhee addunyaa kijibee. 4 biliyoona nama meeqaatu dhaabuu danda'a jara keenya? 4 biliyoona karoorfannee miliyoona hagana dhaabnee jedhee addunyaa kijibe. Eertiraa hojii araaramne jedhee kan araaramin kijibaan Nobel Peace fudhate. Namticha nambara dho'isanii na bilbilanii beeytanii na jeequuf beeyta. Addunyaa tanarraa namni addunyaa tanarra kijibu yoo jiraate Abiyyi. Namni kijibaan addunyaa tanarraa dhugaa, namni kijibaan doktorummaa fudhate. Osoo takkaa high school miilaan hin ijjatin, takkaa high school dura osoo miilaan hin dabrin, nama umrii waggaa 11tti kutaa jaharraa waraana dabalamee, osoo guyyaa takka mana barnoota high school dura hin dabrin, osoo kolleejjii guyyaa takka dura hin dabrin, Dr. Gammachiis namticha abbaa LTV kadhiyoo tana wanna ari isa ka digirii kanneef anaa isin himaati. Itti yaadeeti hokkora kaasee Bashaasha keessatti Islaamaa fi Kiristaana wal afaan kaayee wal lolchiisee deebi'ee ifumaaf anaan nagee buusiyee doktoreetiin dalagee. አያችሁ እንዴት እንዳታለልን ይሄ ሰውዬ። Kijibaan doktoran qaba jee addunyaa sobe. Garuu rabbi galannaa numaatu doktora doktora jedhaan malee TV'n addunyaa doktora itti eeyyamtu. Mee akeekkadha. BBC'n amma fakkeenyaaf wannaa jira. Amma BBC'n, CNN, Fox, TV'n addunyaa gurguddaa kun yeroo amma fakkeenyaaf Falmataa Ibiroo yaamuu fedhan, yoo ani doktora jee, they will never call me. Bakka itti axxaarraanii jira. They never. Mee akeekkadha dubbii tana. CNN'n osoo du'e Dr. Abiy Ahmad jee hin yaamun. BBC'n osoo du'e Dr. Abiy Ahmad jee hin yaamun. Kolkollumaatu Dr. Abiy jee yaaman. Maaliif jennaan hin beekarree isaan history isaa, because maaxaariyaa jira. Warri gurguddaan they know akka itti axxaarraan beekan. Usaniituma lafa kaanii Dr. Abiy Ahmad Prime Minister Itoophiyaa, they don't say. You know why? Because Google seenaa isinuu mee Dr. ja'atii Dr. amma namni tokko yoo Dr. jee isin shawwaduu fedhe, Googleuma seenaa. Maqaa isaa barreessaatii Dr. Abalu Abalu ja'a liistii isinii baha, bakka inni itti eebbifame, yuunivarsiitii inni itti fixe, kana kana si baha. Kanaaf addunyaa biraa shawwaduu hin ta'u, nu qofa shawwaduu danda'a jechuudha. Doktora jedhee nu kijibee, Eertiraa wajji araarame jee kijibaan. Eertiraa edaa duraanuu dalagaa wajji dalagaa turan isaaf Isaayyaas basaasuu ture. Gimboo Sabaatiif basaasuu ture Abiyyi. Oromoo mana hidha fixee Gimboo Sabaatiidhaaf immoo Wayyaanee keessa taa'ee basaasaa ture jechuudha. Basaasa inni takkaa waan gaarii dalagee hin beeku. Erga sanii dhufee addunyaa irratti illee hun Eertiraa wajji nagee buusee deemee, addunyaa irra deemee nama hunda galchee maal jee, akkasitti warra Noobeelitti illee kijibee, warri Noobeelii saalfatanii amma karuma itti isa maqaa kaasan qaanfatan jechuu. Amma akka jaartii mi'a marsan itti qaanfate warri Noobeelii. Dheengadduma namtichi kun waggaan keenya eega kannineef Nobel Peace. How come he kill all these people? Akkamiin nama dila kana damage dila kana fida? Jarri ifiifuu mataan nyaadhamee jira warri Noorwee jechuudha. So kanaafuu warri duula embaasii gootan mee if qabaati, warri Noorwees ganda Noobeelii san akka warra qeerroo Landan kanatti, qeerroo Noorwee kana yookiin yaa Oromoon hedduu jiran sa'usa eessa maal taatan moo biltsiginnaa taatanii dhumtan isinilleen? Ha? Isinillee warri Noorweey biltsiginnaa taatanii akka jirtanitti deemaa, torbaan takka bula, ganda Noobeelii jala hin baanu ja'a achi taa'a akka warra qeerroo Landan. Aboo, qeerroo Landan tun oowwitu deema, ta dhiiga oowwaa deema jara keenya. Ta dhiiga oowwaa. I like the way they fight. Haa hin deemnu ja'anii muratanii itti wal dabra. Achi dhaqaatii nama dila kana taatanii maal gootan, dheeyxanii achi dura buluu guyyaa haga itti wal dabra. Oggaa guruppiin takka seente, guruppiin takka jalaa baha. Noobeelii kana irraa fuusisa. Miyamaar jaartii Miyamaaruu irraan fuune warri Noobeelii. Abiyyi irraa fuudha yoo isin achi dheeyxanii suuruma ijoollee teenyaa ta dhiyoo tana inni fixe qofa. Liistii guurratanii nama 100 ol suuraa fi maqaa wajji bakka itti dhu'e. Ka Amnesty International fudhattanii suuraa tolfattanii, warri Noorweey silaa bakkuma Nobel Peace san irraa galuu hin qabdan torbaan takka. Xiqqeessaa bakkuma jirtanii, Abiyyuma xiqqeessa. Dalagaan teenya amma hiriiraa miti bar. Embaasii hujii dhoowwu, warra Noobeelii Peace isaa kan warra shillimaata kanneef akka harkaa fuudhu achi bulu guyyaa torbaan takka akka jara kana huudhanii qabu. That's it. Tanarra dalagu warri biyya alaa. Tanarra dalagaa. Already xiqqeessinee jirra. Waan nuti xiqqeessineef waan nuti ammallee jabaadha. Wanni amma isin Twitteriin godhaa jirtan hedduu nama gammachiisa. Deemaatii Maayik Poompiyoon jala seenaatii laala. Twitterii inni oggaa Israa'el irraa ka'u footuma isa jalatti footoo ijoollee teenya dhumte kan namni isa jala maxxanse, kan namni Abiyyiin kun killeriidha jettee akkuma jiru namni campaignii itti godhe jira keenya. Namtichi kottuma dheeyse. Agartanii, nama amma fakkeenya bad credit qabu tokko yookaan nama namni dheessu tokko gartanii maal goota? Ni dheessitaa bara, ni dheessita. Akkasi dheesse namicha. Kanaaf jabaannee campaignii embaasii cufsiisuu fi ammallee ka warra Nobel Peace, warri Noorweey yoo biltsiginnaa ta'uu baattan haa hidhadhaati, haa isinilleen harkaa fuusisa. Gaafa Noobeelii newsii addunyaa guutuu yoo kana nu godhuu dadhabdan, isinillee warra biltsiginnaati. Biltsiginnaa warri Noorweey faayidaan qabdan dhugaan isinii maal? Qeerroon Landan embaasii isaa cufsiifte. Hujii dhoowwite guyyaa 8f. Isin akkamiin Nobel Peace san harkaa fuusuu dadhabdan? Warra Nobel Peace bannera guddaa footoo ijoolleen teenya irra dhumte bannera print godhadha. Bannera ijoollee teenya mataan isii akkasii babbashaqe san ka Abiyyiin dheengadduma isaa fi footoo Abiyyi irra kaaya, footoo Kaasaa'u Camadaa irra kaaya, footoo Abiyyi irra kaaya, ijoollee teenya ta dhumte footoo tolchaati, bannera meetira 100 gahu suuraa irra tolchaati achi galaan galiin achirra. Uf qabaa, maal gootan? Hanqana dadhabdanii? Yoo kiyya Noobeel yoo xiqqaate nama 10,000 jiraan jenne Noorwee keessa. Sini galee? Kanaaf warri Noorweey tun isin eeggatti. Tun isin eeggatti. Baanara gurguddaa tolfadhaa, saayina tolfadhaa, ijoollee teenya ta dhumte akka jirtu footoo achirra baasaa. Abiyyi criminal ta'uu isaa. Abiy is not Nobel Peace Prize winner. He is a killer. He is a dictator ja'ati. Suuraa isaa tolchaati ijoollee dheengadda dhumte. Ragaa qabdan xalayaa Amnesty Internationaliin barreessite qopheeffadhaa. Xalayaa Amnesty International harka fudhadhaa. Suuraa achitti baha. Maaliif kana gootan beeytanii? Guyyaa takka dheexanii hin deebiina. Hin galinaa hanga Noobeelii irraa fuutan jedha. Maaliif beeytanii? Newsii addunyaa taatan. Addunyaan guyyaa kaan Noobeelii dheengadda fudhatee Abiyyi Ahmad kijiba doktoraan doktorii kijibaa sun Noobeela dheengadda fudhatee arra warri Nobel Peace irraa deeffatee haa salphatu bakka deemu. Haa xiqqaatu bakka deemu. Kana irratti dalagaa. Warri ala jirtanis irratti dalagaa. Qeerroon ta biraa karaa cufuun ta karaa cufuu sochiin magaalaa keessa akkuma jiru ta'a. Immoo geejjibni ammallee akkuma itti fufee jira. Ikoonomiin biyyaa daaraa taatee jirti. Jimaan takka Harargee keessaa ha makiinaa 50 haga makiinaa 100 konkolaataa dhibbi guyyatti Finfinneef Adaamaa seenu no zero. Makiinaan gizee garii helikooптariin dhufa jimaan kara kibbaarraa yeroo garii makiinaa waraana oraalii soddomfaatu ajjabeeni Bishooftuun gee jalaa deebi'aa jira makiinaa tokkoo fi lama jimaa maraatanii waan qamaan dhabanii jechuudha. Rabbi galanni haa ga'u akkana. Akkanatti huunee qabuu qabna. Amma immoo ayyaana as deemaa jira. Tana kaafii kolkolleen takka takka Harargee deemte jimaa keessan gurguradha maariyyoo keessan godhaa jaan jaan abbootiin garaa yaa'anii namni isaan dhaga'u hin jiru. Tana hoonni kolkolleen gayyaatee ja'an nama kadhatan ja'an waraanaan ajjabamanii deemanii. Ijoolleen tokkicha ka seera cabsee tokko yoo ka dhokatee deemu taate halkan amma halkan halkan wacaafaan daaraa godhan jechuun midhaan ka tole gaara kana gaha lafti hundi magariisa takka socho'uun hin jiru. Amma immoo asirra wanni isinii dabalu jira waan asirra isin kaa'uu fedhu. Waraanni bakka hunda jiraachuun ni mala. Keessattuu ijoolleen jiddu galaa. Ijoolleen Finfinnee marsitanii jirtan maal taatan faradoon qabdanii? Waraanni bar akkuma isin bira jiru Harargee keessa jira. Bar ijoolleen dhumaatii bar qabsoo gaggeessaa jirti. Faradoo qabdan farda keessan hortanii nama 10 15 taatanii dargaggeessi kun fardaan guluftanii kiiloomeetira 5 10 achi fagaattanii mana namaa jalaa fagaattanii baharzaafii kararra ciru dhakaa kararra guuru waan adda addaa gootanii karaa Finfinnee kana huutanii qabuu dandeessan. Akka gaarii godhuu dandeessan. Keessattuu ammaan tana warra gaallaa je'ee nu arrabsu warra arraan tana Oromoo akka malee nu xiqqeessaa jiru kana ha? Warra ammaan tana maal godhachuu deeman green ashaaraa godhachuu deemna jedhanii biltsiginnaan akka dheengadda qarshii miliyoonaan ummata dachii Finfinnee naannoo isaa diraamaa dalagaa jiranii bara. Dachii naannoo Finfinnee kannanii gibira irraa isinirraa irraa isinirraa kaafna jedhaniini qarshii miliyoonaan tujjaara walii galsifatan ammallee guurrachuuf deemaa jiran. Yoomi amata haaraa irratti qophaa'aa jiran biltsiginnaan. Kana dhaabsisuu qabna. Warra Finfinnee haa caaluu ajjeefne Jawaartuun nu hafe osoo jedhanii yoo isin dhugumaan haa caaluu mee kana achi maal feetan ummanni nama kumni meeqa namni kumni meeqa agartanii jirtan viidiyoo osoo Land Cruiseriin waraanni girnoof akkana gubbarra kaayee jidduu deemu haa caaluun gallanaal Jawaarii qaranaal jedhanii osoo dhiichaa deemanii atiin naannoo Finfinnee teessee shaneetu jeese Jawaar fa'aa jeese jedhanii yoo si amansiisan aboo ati ganaadha wallaahi. Rabbummaan si haa dhaqqabu waan biraa siin hin jennu. Haa caaluun gallanaal Jawaarii qaranaal siin jaan haa eenyu warri akkasii dhiichaa ture nuti Oromoodha nafxanyoota jechuudha. Nafxanyaatu arra haa caaluu nu jalaa nyaate. Kanaaf yoo dhiigni haa caaluu baasuu feete warra tokko tokko kanu keessa akkuma nuti morminu warra abbootii garaa nu keessa jiran mormaa jirru isinilleen abbootii garaa isin keessa dhalate mormaati sochii teessan itti jabaadha. Waan biraan dadhabdan kiiloomeetira 5 faradoo teessan fe'attanii dhiirri gurguddaan kun 20 30 halkan dukkana after midnight halkan walakkaa dabarsitanii shaa jettaniituma kaatanii cuucufu karaa hanga barri haaroonni kun dabru. Keenyas haqamee qamee mirqaana isaa ogaa shaaje halkan walakkaa ogaa dabre ka'ee gaara isaa jiisu. Yata abbaatu eessa abbaa sossoo? Already frustrate ta'ee jira waraanni, anaa isin hima. Keessattuu karaa Harargee kana fa'a frustrate ta'anii jiran isaan Arsiifaa karaa Shaashamannee kana. Bakka cinqaman, hojii idilee uummataa dalagaa jiran, gaabbinaa ta'anii deeman, dhagaa guuranii makiinaa baasanii dabarsanii jalaa deebi'an, dalagaa baafteefi jirta. Ayyaana kana immoo shortageiin dhufuudhaaf, ayyaana kana warri akkasitti garbuu ati oomishtee kennituuf, xaafii adii ati tolchitee biddeena kee nyaatee, qamadii Arsiin qottee dhaleessitee fi shawaa daabboon irraa tolchee nyaachisee, jimaa Harargee asirraa cabsinee geessinee wayyaala tana nyaachifnee, biiraa garbuu teenyarraa tolfatanii nyaatanii quufanii deeqqifatanii, haa caaluu ajjeefne, Juhaarii nu hafaas hin jedhan. Ayyaana kana ilaal, qabsoon qabsoodha, dura dhaabbachuu qabda. Karaa takka makiinaa akkan dabarre godhuu qabda jechuudha. Ati ayyaana kee godhadhu baadiyyaa teetitti. Magaalaa xiqqoo teetti godhadhu. Finfinnee immoo huudhii qabi. Finfinnee huutee qabuu qabda. Finfinnee waggaa bara haaroo as deemu kana biltsiginnaan qophaa'aa jirti. Warri Finfinnee ni beektan, ka shunkurtii idilee san nyaatu. Waxii lukkuu takka godhachuudhaaf shunkurtii kiiloo meeqa fayyadaman? Lukkuu qarshii 5,000tti naqi. Yeeta abbaatu. Shunkurtaan kiiloo qarshii 100 naqi. Haa u'uu jaani gurra lama quba kaatanii hanga isaan u'uu firii Jawaar Mahammad hanga ja'anitti ha huutee qabu qabda jechuudha. Dalagadhu, hojii idilee kee godhadhu. Halkan halkan silaa Oromiyaa guutuu waraanni wayii waliin gahee danda'a. Waraanni inni qabu 100,000. Ati nama 50 miiliyoona. Waraanni 100,000 Oromiyaa bakka tam cover godhee danda'a? Daangaa eegamoo, daangaa Somaalee eegamoo, daangaa Sudaan eegamoo, daangaa Eertiraa eegamoo, daangaa eegamoo, Oromiyaa keessa faffaca'ee karaa eega? Waraanni 100,000 hin danda'u. Yoo itti yaadame salphaadha. Yoo wal gurmeessanii halkan dhokatanii, namni gurguddaan wal guurratee farda isaa fe'atee, ka farda qabus, ka baajaaj qabus, ka motorcycle qabus, karaa adda addaatiin karaa hanga ayyaanni kun dabrutti cufu. Ittuma cuccufu. Oggaa akka gaaritti cufte, guyyaa san balballi mana hidhaa Oromoo hunda jalaa banama jechuudha. Nafxanyaan arra sirra dhiichisaa ilmaan Oromoo balbala cufte tun, gaafa san, gaafa ati itti cufte, balballi mana hidhaa ni banamti. Tana jala akka gaaritti siimuu danda'a, tana sirriitti siimu. Atis qeerroon biyya alaa jirtu, imbaasii addunyaa kanarra jiru, akkuma qeerroon Landan goote atilleen cufu, hujii isaan dhoowwu daasee itti wal dabru. Sa'aan isaanii hoggaa geesse isin dhuftan. Gaafa sa'aan isaanii geesse, sa'a 8 irraa ganama yoo ganama seenanii asrii baantan, isin dhuftanii bakka san jaw gootanii guuttan, akka nam tokkoon seena dhoowwitanii jechuudha. Dalagaan teenya tan amma amma hiriira jennee kararra gabba'u miti. Amma tooftaan guddaan nuti goonu, warri biyyaa karaa cufu. Shunkurtaa qarshii 100 naquu kiiloo. Lukkuu qarshii 300, qarshii 1,000 naquu. Hoolaa qarshii 4,000, qarshii 50,000. Daasee maal goota reega makiinaa ta'e duraanu gatii konkolaataa baase. Namichaatu ayyaana dabre jaan hoolaa qarshii 5,000n bitee gaabbinaa kaayee deeme jaan hoolaa. Gaabbinaa bira kaayee maali jennaan, achi gubba wanni inni akkana gaabbinaa kaayeef anaa beeka jee, oggaa galee galcheeti hoolaa soofarra kaayee televizhiina baneef jaan. Why? Because akkaan gatiin itti baase anaa beeka, kabaja qaba. 5,000 itti baasee akkamittiin achi duubarra kaaya? Kanaafuu naf cinaa taa'uu qaba jee gaabbinaa keessa kaayee hoolaa qarshii 5,000n bitee dhiyoo tana ayyaana dabree irratti gaabbinaa kaayee mana galchee televizhiina baneef soofarra kaayee jechuudha. Hangaan qaladhuu jee. Because qarshii 5,000n itti baasee jee. Lukkuu qarshii 1,000 naquu qabna irra. Lukkuu, lukkuun qarshii 1,000 seenuu qabdi, hindaaqoon. Qarshii 1,000 kana haa gootu yoo cuccufte. Isaan achi haa cufan, isin immoo asii hoggaa Abiyyi silkii biyya alaa gamaa gamanaa Doonaald Tiraamp itti haa bilbilu, prime ministerri Ingiliz itti haa bilbilu, ta Jarman itti haa bilbilu, haa gurra duuchanii, maal isin hin geessin. Ittuma iyyaa gamaa gamanaa. Uu jee haa maraatee huccuu darbee yoo Abiyyi handee rarraasee magaalaa keessa akka caca'u godhuu qabna. Duraanuu doktora sadiitu marsee eega isiniin jennaan isinii man jira. Doktora sadi kaasirraa galan, nafxanyoota gurguddaa isaantu eega halkan halkan dawaa rafa, halkan halkan dawaa fudhatee rafa. Dawaanuu hin danda'u yeroo gari, maaliif? Namichi wannaa qaba, xiqqishoo rakkoo qaba, rakkoo sammuu qaba. Isini gala. Ka'ee wanni isin chigginya halkan keessa ka'ee obaasuuf maali beektani? Rakkina sammuu qaba, mataan isaa already dhukkubsatee jira. Akka Dooktar Maraaraan jee, namni bakka san seene takka ufuuf bada, takka Oromoo fuudhee badaa jee Dooktar Maraaraan, Profeesar Maraaraan dhugaa isaati beektani. Kun already xash ta'ee jira, waa takka hin dhagu namichi jira keenya. Uuma takka nama dhumu kana takkan argu. Itti taphattabee jira Daani'el Kibret. Kanaafuu jara keenya dubbiin akkasanii hanga warri Finfinnee ka'ee hiriira gabbahee firii Jawaar Mahammad firii Baqqala Garbaa haga isaan jedhu warri Finfinnee jara keenya maal waggaa dabre hoolaa fuudhee gaabbinaa kaayee mana galchee televizyiina banee fi qalatee nyaate jedhan namichi. Maaliif jennaan qarshii 5,000ti baasee. Arra hoolaa qarshii 10,000 nuu qabna. Yaa 10,000. Shunkurtaan waggaa dabre qarshii 40 turte arra 100 seenuu qabdi. Takkaa TV'n boqqolloo achi deemee goommana mana duubaa sana haa basu- haa baasuuf ayyaana kanaaf. Sani haa ta'uu qabu. Kanaafuu qabsoon bareedaa deemaa jirti jabaadha isinirraan cufa. Kanaafuu isinirraan cufa. Fayyaa argadhaa galatooma warreen gargaarsa qeerroo gargaaraa jirtan jabaadha akki amma itti jirtan akka bareedaadha. Duraan namni keenya hundi gizee wanni takka dhalatte eenyu kanninaa eenyu risiita nu garsiisaa akkamitti erginaa akkam akkas goonaa jettaniiti xiqqoo burjaajaa turtan amma akki sun hin jiru. Namuu hoggaa nama madaawe nama shan shan walii kanna akka walii dhiyaataniin walii gargaaraati ergaati wal'aanaa jennee jira. Ijoollee ala jirtu jira ta ala jirtullee alatti gargaaraa jennee jirra. Ijoollee gargaaruu feetan warreen gargaaruu feetan ammallee ijoolleen qeerroo ta ala jirtu ta gaara kee jirtutu irra baay'ee irra hedduudha. Isaan kun kaardii fedhan waa hedduu fedhan gargaarsa fedhan. Anillee warreen Cape Town South Africa warreen na qunnamtan asumaanuu amaanaa teessan isinii geessee jirti. Fayyaa argadhaa galatooma jabaadha warreen gargaarsa fedhu keessaan nu qunnama warreen gargaaruu feetanis tokko tokko keessaan nu qunnama wal isin qunnamsiifna akkasitti irra dalaguu qabna akka bareeda deemaa jira jabaadha jabaadha qabsoon itti fufuu qabdi qabsoon itti fufuu qabdi itti hudhuu qabnaa jechuu itti hudhuu qabna jechuu isinii galee so kanaafuu qabsoon embaasiitii fi qabsoon warra Nobel Peace Norway warri Norway ambaasiin dhaqina takkittan nu godha adara takkitti tan nu godha ganama ganama ka'aatii hujii teenya ja'a guyyaa 10f warra Nobel Peace akka hojiin seenne dhoorka. Warra Nobel Peace hoggaa isaan ganama hojii seenuu ka'an baanara meetira 100 tolfadhaa dheeraa isaa baanarii rakishaa. Suuraa ijoollee teenya ta Abiyyi mataa babbasheesse isaa fi Tasfaayee Camada warra ijoollee teenya akkasii guuraati hunoo kanaa Nobel Peace warri isin kannitaniif ja'ati footoo garsiisa haafitti saalfatanii everyday. Every day hujii hoggaa seenu warri Nobel Peace hulaa isaaniirra dhaabbadhaaf qabaati. Hunoo kana namichi isin Nobel Peace kannitaniif. Hunoo kana hojiin isaa ja'ati garsiisa. Miidiyaa addunyaallee afeera. Akkasitti hojii dhoowwaa yoo xiqqaatte torbaan takkaaf achi duraan galina warri Norway. Kaan warreen embaasii addunyaa gurguddaarra jirtan hundi embaasii fi qoonsilaa cufsiisuu irratti hojii dhoowwuu irratti amma diyaaspooraan dalagaan teenya hiriirarraa embaasii Itoophiyaa hojii dhoowwuu. Hiriira irraa embaasii Itoophiyaa block godhu. Tana amma qabsoon teenya. Tana ka goonu. Haa Abiyyi cuucuu jaanii mana galan hundisi. Duraanuu maraatee jira haa carqii darbee ce'u. Ati jenneeni jira bar. Oromoo harka qabatte waggaa 30 ni bulchitaa. Nugusaa miti waan fete sii dhiifnaa godhi abshirumaa rakkoon qabu garuu Oromoon tuqin jenneen hin dhageenye inni dabtaraa jala deeme. Oromoo dhiiseeti dabtaraa biyya alarraa guurratee warra tarattaratiidhaan biyya bulchuu fedhu warra muuvii dalaguun biyya bulchuutti akka muuviitti fakkaate no onnee Oromoon beeku. Oromoon shimallisuu dheengadda mataa wareeree maal jee ugu takka achi dhaqeeti inni beektaa tikeenni murameefii jira. Naannoo Amaaraatti tikeenni murameefii jira. Akka ari'amu akka kaafamu ari'amu qofaa miti akka firdiif dhalaa'u mootummaan naannoo warri Bahardaar murteessanii jiran. As dhufee maal jaa Abiyyi kiyya dhaqee deemiitii miitingira taa'iiti baalee dhaqiitii warreen waan akkanaa godhan tarkaanfii irra fudhanna jee uummata Amaaraa gammachiisii jeen. Laala diraamaa waggaa irra dalagu. Maaliif beektaa dhoosisuuf deema bara. Ajjeesisuuf deema bara Shimallis. Maal jaa Shimallis kiyya gawwaadhaan uumaa beekaa daafkaan kiyya jee kaa ilkee 80 qabu san. So amma maal jaa Shimallis kiyya dhufee warreen waan kana gootan tarkaanfii isin irra fudhanna. Likkii isin galchina. Likki sanuu afaan Amaaraatiin jaar. Likki እናስገባቸዋለን jee bar nu baanee bar. Maaliif akkana godhe beektanii? Akka Oromoon tun amma inni dhufe Oromoodhaan lolee mi'ee amma gaafa kaan maal godhu deema Abiy? Ajjeesuuf deema dha'uuf deema. Abiy Shimallis ajjeesuuf deema. Maaliif beektanii? Because isaatu dhufee Oromoodhaan likki እናስገባለን je'eeti Oromootu akkas godhee jechiisuuf deema gaa. Ifiif dha'u deema. Ifiif kuchiisuu deema. Diraama akkanaa irra dalageeti Oromoo Oromoo wal nyaachuu deema. Arsii keessa dubbatee waan kana waan dubbateef Ammallee akkasi dhaame, Oromootu dhaaye jechuuf deema bara. Deem, gawwaa kee barbaadi. Tun diraamaa. Inni nu maal jee? Ka wareer maal jeesa? Maal wareersinee takka maarree gooneeti shawwadnaa jee. Polotikaan akkas jee dubbatee jira afaan isaatiin. Ifirra polotikaa dalagaa jira jechuudha. Nuti miti. Kana ka godhu deemu already tikeenni isaa Baardaarii muramee jira. Maanoo dila takka xuusisee jira. Amma immoo ifii kuchiiseeti ammallee Oromoo Oromoo nyaachisuudhaaf gaafa san bakka akkasi dubbateeti warri akkasii sun ajjeesee. No, hell no. Isinummaan achuma wal fixa. Achuman nu achitti. Numa achitti dalagaa teessan, business keessan, polotikaa keessan, OPDOn numa achi fixadha. We don't care. Isin hundi nu xirqim jaa hallayyaa seenaa oonu jettan. Nuti we don't care. Numa achi wal fixa yoo barbaaddan. Isinii galee? Kanaafuu Shimallis Kiyyaas tikeenni murameefii jira. Garuu akkanuma laaftutti tikeenni si muramee hidda baaturra deem laal waan jeen, hidda akkanuma maal jeen beeytani beekaati bar. Deem, uummata Amaaraa gammachiisu waan jettu, Oromoo warra Shaashamannee irra waa gube kana, warra waan akkana akkanaa godhe kana, deemiiti afaan Amaaraatiin garaa isaanii qabbaneessuuf ልክ እናስገባለን jee ija'an. Amma inni gaa gawwaadhaan dhufe, ልክ እናስገባቸዋለን, warra akkas godhe likkii galchiina jee. Gawwaadha barni beeysa. Dheeraa tokko bari, gulufaa tokko bari hin garree footoo isaa gaafa inni tamaarii qaroo tokko ni beeksisa. Dhaqeeti Oromoo tana irratti tarkaanfii fudhannaa. Amma bari akka isatti akkas deemee Oromoon aartee jirti. Bari bari Abiyyi kun maraataadha, jara keenya, jara keenya. Bar Abiyyi maraataadha bar. Abiyyi bar biyya fixu jira bar, biyya balleessu jira bar. Amma Oromoo waan akkas je'eef jecha Oromootu ajjees je'eeti. Oromoo fi Oromoo wal nyaachisa. Deem, gawwaa keessan barbaaddadha. Achumatti ilaal, isinummaan business OPDO keessan akka wal burjaajeessinee burjaajeessinee jettan san, isinummaan achitti wal burjaajeessaa malee we don't care. Shimallisii miti, Abiyyi miti, abbaan feetan afxiimi yoo garagalaa ooltan nuti business keenyaa miti. We don't care. Dantaa keessan hin qabnu jechuudha. Isinii galee? So kanaafuu isin gaha. Akkasitti mootummaan Abiy, Adaanech Abeebeetu waggaa kanatti aangoo gurguddaa sadii seente, afur, shan seentee jirti. Waan godhanii waan qabee gadhiisu wallaalee jira. Kaan as kaasa, kaan achi geessa, kaan as fida, kaan achi jijjiira, kaan as jijjiira, achi jijjiira. Maaliif waxiin immoo hin egaa ittoon hanga mi'ooytu jee waxii sunsuma kaan asii kaasa, kaan achi kaasa. No, mooyaa no, bulchuu beekuu qabda. You have to know the drama. Diraamaa beekuu qabda. Yoo akkatti diraamaa daleeydu hin beekne, yoo akkatti filima daleeydu hin beekne, ni nyaadhamta. Akka Abiyyi kana nyaadhamta. Waggaa 2 keessa nyaadhamta. Namichi bar ni anfariiree bar. Ni bolole. Akkuma dhufeen maal jee baatii duraa mee gama gama waan inni godhaa ture. Baatii duraa dhufee bakka aboo maaluma kanuma akkamiin nu dhufe, bakka namni hundi gammadee. Even isa qofaa miti, Afrikaa hundaa gammadee beektanii. Wow, akka Obaamaa tokko dhufe jedhan East Afrikaa keessatti. Wallahi akkas naan jaan customeroonni kiyya Naayijeeriyaan. "Wow, prime ministerri keessa," naan jaan beektanii. "Wow, I think he is like Obama, man." Ji'a 6n duraa san. Huh? Bar namichi akka Obamaati. He is very smart and he is very young jaan beektanii. Youngidha ammallee. Hin beekan, kasammuun dhuuftee deema namichi edaa. Edaa namichi kaganaa ekeraa Minilik lakkaa'u deemu nuti wayi beekna. Naayijeeriyaan dhuftee asii aaboo bar nuti illee gammannee bar xayyaara keenya ni beektanii mi'ee bar nuti tokkoffaadha Afrika irratti. Itti boonu ture beektanii. Bar nuti xayyaarri keenya Afrika irratti tokkoffaadha, bakka akka Obaamaa tokko rabbi nuu kannee jennaan beektanii. Nuti wayi beekna, edaa namichi xashiidha. Edaa namichi kana ekeraa Minilikii fi jaarraa 19ffaa duuba nu deebisee nuti wayi beekna. Ani nuti maal jenne beektaa? Uuy, bar namichi doktora nuti hin beekna egaa. Edaa inni kutaa jaarraa akka beeku beekna nuti. But he is a doctor. Ammallee is like bakka inni kun bar nama ama 50 booda dhufuu irra ture. Bakka inni bar namni Abiyyi jenneen beektani. Abiyyi bar nama generation kanaaf maxxanuu miti. He supposed to come after 50 year, bakka waggaa 50 booda erga Afrikaan tunis dammeexee teknoolojii wal gahee, namni hundi bakka namni smartii ta'e, generationni kun dabre, generationni dimokiraasiitti amanu qoftiin gaafa dhufe way silaa gaafa san nu dhufee jenne Abiyyi beektani. Ah, maal qaba Abiyyiin kun osoo waggaa 50 booda dhufe? Way silaa namoonni Abiyyi hubatan kun dhufanii jenne. Nuti way beeknaa, edaa namichi kana edaa Minilik nu faarsu deema. Edaa inni 19ffaa duuba nu deebisu deema. Edaa gubbaa isaatu hariifa fakkaata malee sammuun isaa edaa ta duri, edaa way beeknaa nuti. Edaa sammuun isaa ganaa jaarraa 19ffaa duuba nu deebisu deema. Ay abiyootii kiyya, ay abiyootii kiyya. Ay eebanne, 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 eebanne. Ha? Edaa inni jaarraa 19ffaa duuba nu deebisu deema, nuti way beeknaa. Naayijeeriyaan dhuftee, "Abo, I like your airline," jedhan. "Wow, yes, our airline is the best," jennaan. "You know, you guys have best prime minister," jedhani beektani. Pa we are Ethiopia, we gonna be example jennaan. Maaliif jennaan? Because Oromoodha ka duraaf yeroo duraatiif prime minister ta'ee baqa biyya san arragaaga'ee pirezidaantii Afrikaa ta'uu deema jennaan. Barsanuu bar hin qaanfannu bar way beeynaa nuti. Edaa namichi kutaa jaa way beeynaa nuti. Edaa namichi foormii xabshii baanan sani, foormii xabshii, foormii malee hin jiru. Edaa namichi qullaadha edaa. Ha gisee nu gaafatan, "Yes, he is a doctor." Wallahi, wallahi hin kijibu, wallahi hin kijibu. Ani wallahi hin jibu beektani. Amantii tiyyatti ani sabaaxaan beekan. Wallahi hin jibu kijiban. Ani Naayijeeriyoota na gaafatanii, doktora nama brilliantiidha. Boo tishartii tolchaan turre, ani tishartii tolchaan turre isaa fi ka gadduutiif ka lammaa, ka lammaa fa'aa irratti tolchee. Bakka one of the brilliant jennee bar kaartaa Afrikaa irra keenya obboleessa keenya maraannee. Huh? He is a brilliant man. Bakka Afrikaan yeroo duraatiif argatte namicha waggaa 50 booda dhufu irra ture. Nama smartii arganne soo jennu as deebi'ee maankaa kana Minilikiitti nyaate. Wow jee bar mirqaanee, bar sanuu mirqaanee. Wow, bar maankaa kana Minilikiitti nyaate. Bar koofiyaa tana Haayila Sillaasee uffate. What the hell is this guy's dumb man? Hay. Sabo ati bar waggaa 50 booda dhufuu qabda jennee odoo si eynu, ati nama smartiidha, ati doktora odoo siin jennu, gad deebitee namicha Oromoo harma irraa ciree calii calanqoo gaggeessaa bahee fi atseewochi lafee ol guuree. Ay dubbii Doktor Maraara, ay dubbii Doktor Maraara. Ay Oromoo waan jette beektani, dubbii nama guddaa ganama diddaniiti galgala itti dhufanii jaan. Akkuma dhufeeni mirqaana keessa jirra beektan nuti. Maraara waan jee beektani. Ee, ani hin beeku jee, afaan isaa sanni beektanii. Ani hin beeku Ahmadii kana, Ahmadii kana jeesanu, Ahmadii kun jee. Namni masaraa san seene takka ufiif badaa, takka Oromoo fuudhee badaa jee. Ka isa kanaallee gaamee numa laallaa jee. Gaa silaa ilma abbaa gadaa jettanii dhiichiftanii, ta isa kanaallee numa laallaa jee. He is the worst. He is the worst. Namicha yoo laalan foormiin isaa alaa bareedaa hayyuu fakkaatu, foormiin isaa, wanni isaa hundi gisee ilaalte, oh my God, namichi kun odoo silaa waggaa 50 booda dhufe namni sammuu isaa maxxanu hin jiru jetta. Bakka gisee ilaalte akka dura dhufe sanitti achi ni dhaqaa, Asmaraa dhaqee gajjee buna namaa qicaa, daabbo namaa kannaa, waa way kabajaa isaa jenna. Ha isaas bira dhaqee Somaaliyaa ni dhaqee, Keeniyaa ni dhaqee, Sudaan ni dhaqee, bakka biyya ollaa nageeni buusee, warra taqaawamii ni galchee, maal ni je'e, maal ni je'e, bakka gisee ilaallu, o o o o o, aboo nuti dhuguma Oromoon tun garaa bal'annee, aboo gammannee gammannee. Ya edaa namichi, edaa namichi konkaadha, edaa namichi qullaadha, edaa sa edaa namichi tanakaa deema qullaa uummata takka keessa hin jirre, edaa xiqqoo taa'ee edaa tara taratiin biyya bulchuu deema nuti beeyna. Edaa nuti ogguma bubbulluuni maal jaan beeytani? Maraataan jaan mana isaa ala gabbeeti ibiddatti shitee hun amma naa ifee jaa jaan. Akkas nutti bara biyya dhufee mana isaa ibiddatti qabsiisee, Oromiyaa ibiddatti qabsiisee, hunu amma ifu jiraa jee gammadaa bara. Oromoo ajjeesaa, Oromoo fixaati, hunu ammaan tana biitti toltee ilaalaa isiniin jaa. Laaleetiin ajaa'iba, ajaa'iba. Sanuu gaaf tokko faa guyyaa akkami kaniin dinqisiifadhe beektani? Viidiyoo inni dur OPDO keessatti dubbate takka. Ha? Cululleen tun, risaan kun jedhaa akkanatti ol utaalee jee duuma isa keessa deemee akkan ifii gadi ilaalaa, namni kun ni wacaama naaman. Waa aboo, namichi kun nama brilliantiidha jenne. Oh my God, rabbiin nama akkam Oromoo keessaan fide. Ay baguma ilma abbaa gadaa nu taate inneen. Wayni booyee na ilma abbaa gandaati namichi. Ilma abbaa abdii ta'e namichi. Wow, Abiyyiin kun numa smartiidha. Oh my God. Yaa Rabbi kiyya, maaluma Abiyyi kana yeroo kana fidda? Maaliif waggaa generationni kun eega dabre booda silaa generation smartii dimokiraasiitti amanu tokko odoo silaa isaan hojii Abiyyi kana fiddeen. Edaa namichi qafoodha, edaa haji xinxalaa hongooda, namichi qullaa deema edaa. Edaa namichi watakka watakka. Gaafa kaan ajjechaa Juwaarii irratti yaalee as bahee inkirdaatii fi jinni jaankaa adda baafna qamadii jee madaragaa fudhatee taaksii taraa deemee kottaa footoo na kaasaa jee haxooytu haxawa. Ani hin haxawan boo deemnurraa. Shit, biiraa fi kondomii haxawan. Are you crazy? Prime minister ta'e moo? Hell no, man. No. Achi deemee gajjee hodha daabbo kabaja. Daabbo gajjee hodha hodha. Deem boonurraa, wanni akkanaan jiru. No. Protocol waan jedhanii jira. Protocol. Protocoola eeggachuu qabda. Malee this is not gonna work. Kuni nama gaarii sin godhu. Kun nama biyya jaaruu sin godhu. Osoon ani jiru. Osoon ani Rabbiin na erge osoon jiru, ani nabiyyiidha akkasiif ilaala jedhanii bara gizee hedduu gizee ilaalanis. Akka waan wahayiin itti buutee, ummaan isaa waggaa 7 wahayiin itti buutee, baqa atiitu biyya tana bulchaa, siitu nugusa taha, sihi ati ergamaanii jetteeni takkatti. He doesn't care namni meeqa akka yoo dhumellee. We don't care. Mee waan akkana nuti ilma namaa, mirga ilma namatti, abbaan fedhe waan fedhetti amanuu mirga isaati. Abbaan fedhe amantii fedhetti amanuu mirga isaati.